harka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqee show torban torbaniin toora saatalaayitii gadaa bilisummaa feesbuuk yuutuubiin kan isiniif dabartu sagantaa gingilchaati. Sagantaa guyyaa har'a qabatee kan isiniif dhiyaate kun jeneraaltichi qaxaleen keessan habtaamu lamuuti. Gingilchaan keenya har'a marsaa 37ffaa irra geenyee jirraa ga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin ta'an afeerraa keenya kanneen yuutuub chaanaalii keenya maamila hin ta'in yoo jiraattan yuutuub chaanaalii keenya qaanqee show jechuun sabiskiraayibii gootanii waan diimtu ol kaastan sagantaa keenya torban torbaniin darbu salphaatti isin bira ga'uu danda'a. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya marsaa sadan darban kana keessatti waamicha qaanqee show cinaa dhaabbadhaa kennaa jaalalaa warri kennu barbaadan jennee goofan dhiibannee namoonni baay'een irratti hirmaatanii turan torban darbe maqaa keessan dhiyeen ture. Maqaan torban darbeen asitti horii kennaa jiran immoo har'a maqaa dhiyeen galateeffachuu barbaada. Dheengadda kan irratti dhaabne obbo Margaa Dibaabaati. Obbo Margaa Dibaabaa asitti hamma onaatti gumaacha kan kennaa jiran tokkoffaa irratti kan argaman. Abbaa gadaa magaalaa Sheemee magaalaa Kobor duraanii obbo Bulaa Atoomsaa doolaarii 100 qaanqee show badhaasanii jiru. Obbo Bulaa taanee kan jiru maqaa isaa namni hin barreessine tokko doolaarii 50 nuu kennee jira. Zallaqee Baacaa doolaarii 100 nuuf kennee jira. Injiinarri keenya Lalisaan Abbaan Walaloo doolaarii 300 qaanqee show'uuf gumaachee jira. Lalisaan gaa walaloo adda addaa dhiyeessuudhaan nama beekamudha. YouTube chaanal isaa gubbaa dhaqanii sabiskiraayibii yoo gootan walaloonni dhiyeessu salphaatti isin bira ga'uu danda'a. Akkasumas Buruuk Ganamoo doolaarii 50 qaanqee show'uutiif gumaachee jira. Milkeessaa Hacaaluu doolaarii 150 gumaachee jira. Aadde Asteer Asfaw doolaarii 30 qaanqee show'uuf gumaachanii jiranii. Anwar Shariif Adam doolaarii 50 gumaachee jira. Obbo Daaniyel Diidooti doolaarii 100 gumaachanii jiru. Hundi horii nuu kennaa jirtan Waaqayyoon bakka beetti isiniif haguutu baay'ee isin galatooffanna. Ammas kennaan namoota keenya hedduun itti fufee jira. Ee Ahimad doolaarii 100 nuu kennanii jiru. Paaster Fiqiruu Itichaa doolaarii 150 nuu kennanii jiru. Daagim Galataa doolaarii 50. Ilmi artistii keenya kabajamaa bakka inni jiru Waaqayyootti lubbuu jannataa nu godhu ilma obbo Adimaasuu Amantee Adimaasuu doolaarii 150 nuu kennee jira. Namni maqaan isaa hin dhahamne tokkos doolaarii 200 nuu kennee jira. Ani maqaa kee hin beeku, inni gubbaarra jiru egaa maqaa kee ni beeka. Warri kennaa jaalalaa nuu kennaa jirtan hundi keessanuu galata guddaa qabdu. GoFundMe'fis 10% maaliif an baasa jedhee karam Western Union magaalaa Washington DC irraa doolaarii 500 kan nuuf erge. Rattaa wayyeessaa mucaalkaan baddeessa hirraftamoon dhageessa. Jajjabummaadhaa biyya baqaa keessatti nama hiriyaa waliin turre har'as qaanqee show cinaa dhaabbachuudhaan doolaarii 500 nu gumaachee jira. Magaalaa keessa jiraannu Edmonton keessa kan jiraatan keessaa maatii qabsaa'ota obboleessa obbo Abdii Raggaasaa Milkeessaa Raggaasaas doolaarii 200 karaa email tiraansferii qaanqee showtiif gumaachee jira. Kanneen bifa adda addaatiin qaanqee show cinaa dhaabbattan hundi keessa galata qabdu doolaariin 700 karaa keessaatiin nu qaqqabee jira. GoFundMe irratti immoo 6,893 walumaa galatti doolaariin 7,593 qaanqee showtiif gumaacha godhamee jira. Namoota 46tu nu cinaa dhaabbatee hunda keessaniif iyyuu galata guddaa isiniif qabna. 71 duwwaataa fi 71 booddee GoFundMe kun hin cufamaa. Kanneen ammas kennuu barbaadan yoo jiraattan itti fufaa nuu kennaa. Kan keenya duwwaa immoo otoo hin taane hojii hojjennu kana hojii keenya fuudhee uummata Oromoo biyya keessa jiruun karaa saatalaayitiitiin ga'aa kan jiru. Gadaa bilisummaa chaanaaliinis GoFundMe banatee hawaasa isaa gargaarsa gaafachaa jira. Gadaa bilisummaa chaanaaliin sagalee uummata Oromootiif ta'u miidiyaalee Oromoo keessaa tokko kan ta'e miidiyaalee Feesbuukii keessatti kanaan dura hojjechaa turan kan akka keelloo miidiyaa, kan akka kuush miidiyaatii fi bultuun biroodkaastii walitti fuudhee hawaasa Oromoo biraan ga'aa jira. Waan ta'e waan dandeessaniin cinaa dhaabbadha. Mootummaa keessa jiraadhu mootummaa keessa hin jiraatin sagalee uummata keetii ta'uudhaaf horii keetiin, dandeettii keetiin, qabeenya keetiin hawaasa keessan cinaa dhaabbachuun uummata keessaniif sagalee ta'u itti fufaasiniin jenna. Kanneen ammoo naatti gargaarsan mul'attanii akkasumas gadaa bilisummaa chaanaliidhaaf kennuudhaaf kennaa jirtaniif kennuuf qophooftan hundi keessaniyyuu GoFundMe baname kana gubbaarratti laxanii gadaa bilisummaa chaanalii cinaa dhaabbadha isiniin jedha. Sumaan waamicha isiniif godhuu barbaada. Ulfaadha. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 37ffaa har'aatti otoo hin darbin waa'ee viidiyoo kanarraa waa jechuu barbaada.
فيديوز ان اسرتي اگر تنكوني كونكولاتا بنزيلا في اي مغالا يا بيلو ولكا بكا غازي تغورغورو موچينا دابته كونكولاتا جرو ابيدتو تقبت ابيدكون اي ساكد في امونات وانت ابسمه تكوين جرو حتى غورو مغالا ولكا لف حواسني كين اتباعت ولكا كونكولاتا دابته جرو كون غاغا امغودا حواسه مغالا يا بيلو كيس جرو رانغا او كندند اوتري كونكولاتي سان كونكولاتا كانا درغغيسي Solomon dan mallash kan jira mu konkolatan kun gafa abiddi qabatu argu sarra ofiki ya lubuki ya dabarse awasaki ya bararun qaba kan jire konkolata kana bakkan nidabatu ra ofe magalan alabate gaga ama hawase charraga udandau tikke sejira dargaggote wana kase kana godan gota te da mani badafa mu biya alaka na keset Solomon dan mallash hoji bareda kana hojjete galata gudda qabanu birasi dargaggota akasi waqayon nu fa baqi su dargaggota hawasa sanati bijje dubbu mata sanati dabarsani kennani gaga amayero sana hawasa charraga udanda magala ke satu dabate lubbu daf qabeenya baqi dabamsi su kan danda utur abiddikuni ummata kanarra akbalam ibrahim genyef konkolata kana lubbu sa dabarse kino akuma agartan kana balbala bane turumba afufa magala ke sa ofe aladabe gaga amaga ufjiru kana tikesera dargaggeesu wana kasiko de kun dargaggeesa goota biya alaka na kesed dargaggoona kasikun himbadafamu Solomon dan mallashis qaanqee show birat ati goota ta tejirta dargaggoonni hojji gaggaare kasikan hojjitani lubbu nama bararani fi jajjabina kata ufan saganta ka kana kesed wanta kana diese dargaggeesu Solomon dan mallash baaje galato mi ulfaddu hojji bonsa hojji sabake bonsa hojji sene qabeeso jette wante evi ulfaddu sinje chum barbada dargaggota hoji dan sa hawasa sanati foje chajiran kesa kenna adda kan qaban kesa harra dargaggesa to kone sinif qaba maqan sa Biniam Raba jedama Biniam kayin jiratu magala Minnesota kesa ta kenna adda qaba kenna surra harkan bocu gota kenya artist Haacaaluu Hundeessa harkan boce akuman printi gorade obraka de nimmo harka satin gorate obraka wotejir surale gotota kenya qabsawota kenya durani heddu akattin yadanne wada isanif galle kana haron fannuvi wan heddu boce lafa qaba kanne irrafurachu irrabitachu barbaddan yojiratten akasumas immo surramati kesani kana ko kesani kana kakile kesani kana akakiyu kesani gola kesa qabdan mofe yojirate naqunama isinino jedda designi bareda dalisi babbarechen harkan isini kase isini ergajira Biniamin qunama Biniam lakobsi bilbila saati torba jaa sadi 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 sagal sagaltami saddej jaatami afur torba jaa sadi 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 sagal sagaltami saddej jaatami afur Biniam mutanno adda qaba baan barbaadan hundarat mana keessan nufe gidaara keessan gubbaarat bakka jirurra ammo boce bakka sinjirta isini erguudhaaf qophii kuma kalesa harras simbo umaman qabatti ijaarsa tadin qisiso fi ammayya o dabalate noraje de fula ifan simachuf qoppe sa tumureera akka afrika ti baredina fi tajajila kennu sarkajel qabarratte dufuf wojjechu ratti kan argamu filanno fi madda buharti ke simmota kan tae dacce sene qabetti sodare hoteli resorti sodare lolagannatin midame turus wa hundu marra qulqullaun midage barede akuma mala saduratti balbala sabanate ise ega jira iddowan cisicha qulqullu fi baredo bishan qamani qannaftau danfa iddowan dagicha kan ijol fistau gaha qamna abadris fayya kesani jawazinin jennerra kan fetanyatani kan fetanis dugdani qarqara laga washitti qillensa qulqullun soromu dandesu masajistanan akka ajabatti qamna kalmacida fi walgais fenan wan takkan yadina marreka zinis duftani akka gara kesaniti bashannanu fi bashau qofatu sinarra egama hotel resorti sodare Videoon amma sinif tabadde kun warri sodare nu tabaddu jede natti ergemiti social media gubbaatti waayin argeefan baay'ee gammade waxabajji gaafa 23 Gingilchaa kiyya marsaa 18 gubbaarratti sababii sodareen cufame irratti dokumentariin adda addaarratti dalagameefin baay'ee yeroo sanan eekkame mootummaa naannoo Oromiyaatti iyyaan ture harramma wanti kun deebi'e bana muusaatti waanan gammadeefin kana sinif tabadde obbo Dinquun Dayyaas abbaan sodare abbaan qabeenyaa kana abbaa iyyeessaati nama baay'ee cinaa dhaabbat artii Oromoorratti aadaa Oromoorratti iyyeessa Oromo artistoot Oromo nama gargaaruudha maaliif jala cufama waan jedhu sagantaa koo keessatti dhiyeessan ture harrammoo sodareen bifa kanaan deebi'ee banamuusaattiin baay'ee gammade warri sodareen akka deebi'ee banamuuf irratti hojjettan mootummaan naannoo Oromiyaas manaajimentiin sodaree hunda keessaniyyuu galata guddaan isiniif qaba anis Gingilchaa kabiraa irratti waa'ee dookumentarii
Fana Broadcasting artistik yang jual nuf kabajama Amar Yusuf acerati gadi beedu betulat saganta to kopi faten ture atau garu saganta sana anu mako PC oje curo afgara studio kia terufu odu baye nu gaddisisu hagona gaddisanu ke sambane ajecha chalu ndesa yero masana wante even saganta sana tu indabarsin hafe garafu le durati garu saganta sana ratto je curo afwadangala ammas radeben singala tefachu barbada warri wan kana kadebi ebana mugotani galata gudda qabdu hawasi kenyasi sodaren banamira dakati titajajilama walcina hada abbanu dinagde ran cimu qamna walcina dabachu qamna waltumsu qamna walijaru qamna abboti qabenya kenya warra hawasi sana cina dabatani hawasi sayti yojetan kana hajajjabe sunu jechuuda fin saganta kana ese dawo totab dagge fatota kenya gingilchaa kenya marsa so dobi tor bafangu ya harra udelne isni dufne waye dabata yero amma diaspora ke sitidaba me guya kale sa social media rangade bani ibsanu kenen ogganonni bilsigina gurguddan biya ke sa akasmas ambassadoronni biya amba kana ke sajiran heddun kan rattir matan ture saganta sana kan gege sa ture kama zoometini ad brane galatot magala washington dc ke sa ad chaltu yechuda me ad ane artistoni oromos saganta kan rat isin afertan ke sa enyu fatu rajira debran artistika bajama kenya jambo jote kabrao sala sami mera devi sala sami enyu sala maqa gutuna fi mi debran saila sami mera devi mes brane Salia Sami Brish Argeteta Heddu Galatomi Me Makada Bichafi Kayo Kesani Fi Sagantan Kesan Malfakatame Nufif Simea Debrari Ega Ethiopia shall continue Amnikun Kan Abbate Radin Ismia De Chisufai Miti Motumada Abasya Samiti Garu Udina Biya Kesajiru Nagenya Biya Kesajiru kesatu yumarat biya kenya saba kenya gargaru afratu jechajira gafi siyasati ega mari siyasan kopesine galato me adevrish to kofarat wan atjete damni kuni maqansa ethiopia shall continue ethiopia tiqatlibatalech akasumbas ethiopian ittifufte jiratida miti motumma kesa hinjiru etani politika kesa sinjirtan jechur ogganonni isin avertan kuno mal kesa jiru ogganota gurgudda jirachi kesa debrane biya kesa is biya alais worr irati afereman ambassadorota gurgudda jira akasumas worr motumma kana lelisu duwatu saganta kana artit macha jira ergi kunte mali politikan ala nuti politika kesa hinjiru wanti kun ummata kenya duwada fi jijirama biya kenya kesa tudu vegan gudna biya kenya kesa tudu vegan akannitti fufu gochuda fi mini motumma dan kan ijaram nenu jit ergi akaste adebrane namni waye biya kana isagalchu hinjiru motumma kan indegar worri motumma hillelisne worri motumma dura hinjire waye biya kana isani yallatu malif worri motumma duwa degaru akasuma simo ogganota gurgudda fidun barbaachise adebran erga politika ke sanjire erga waye biyate erga waye gudina biyate erga ummata gargarute nuti miti motumma danu jettan ogganonni gurguddon acci ke sanjiran kuno adebran malif ratrma tanje chukobiti malif ijaram de jechu komiti nuti garu siyasa ke sanjiru kan ijaram ne kun miti motummada non profit organization jechu da fakkat garu wanti sin irati ijaram tani ethiopian ittifufte jirachu qabdi ethiopia shall continue wanje uf ijaram tan ke wanti kun motumma oji walitti hidatan qaban erga wanti kun motumman alate erga wanti kun motumman harka ke sanjirane ogganota gurgudda is washington dc te sani biyaradu bisun worra motumma de gurdu wa aferun worra kangaru qofati alabasu mali barbachis erga wanti kun waye biyate isin kesatis mok absa anga mesi durani abbana sani isin giddu jiru me abba asan mal nikayon kesan malif maqakanan ijaramun isin barbachis malif mo ijaramtan menu ibsa wanna makanatti nukase akbaref mana kesa dubatame biya goto tame kan ti ijaramte akaba innati fi akabba biya nama ammatu be kutti akarefu dubatame qoda ummanni oromo gudda kesatti fudatem lola garagara ankau kesatti kakara somaliye tay kakara biya taliyani
kamu ke satti qoda ulana jagnoni oromo fratani biya ijaran ke satti oromon biya wala ke satate utuba biya sani ta bakatate jiftut biya amma mo charra biyattisan ilman abba gada gaggesu ke satti biya tu nurattin kuftu biya kufta kwaref mana ke sta obriyanti na gura dubatanitti biya kufte arga adojir biyyi teenya kufuun qabduu rakkinne yoo jiraate karaa sirnaatiin rakkinne jiru dhiyeeffatanii furatuun irratti dhiibbaa godhuun adoo jiraatu biyya haa kuftuu jedhame warra waggoota 27 qabeenya fudhate nafsee namaa fudhate wanni hundi irraan hafiin wajjin dhaabatanii daawun daawun jechuun nu dhukkubse akka sabaatittis waan itti qaanuuf nu ta'u isaa waan hubanneef. Hedduu galatooma Abbaasan. Biyyi kun biyya Oromoon aarsaa guddaa itti kaffale. Biyya Oromoon utubee asiin ga'e. Lola Somaalee ta'u, lola Xaaliyaanii ta'u, loloota biyya keessatti godhame hundumaa keessatti Oromoon qooda fudhate. Har'a immoo bulchiinsi biyya kanaa harka Oromootti kufee, harka Oromootti ergii kufee booda biyyattiin kufuu hin qabdu. Biyyattii kana keessatti immoo warra waggaa 27 guutuu dhiiga uummata keenyaa dhuuxaa ture, warra uummata keenya cunqursaa ture wajjin dhaabbatanii warra daawon daawon jedhu kanatu nutti dhagahamne haala kanaan ijaaramne. Baay'ee gaariidha ijaaramuun keessan. Waan kanatu isinitti dhagahame. Sababii Oromoon biyya alaatti hiriira ba'e, yeroo Oromoon immoo hiriira ba'u immoo warri TPLF deeggaru alaabaa isaanii baattatanii dhufanii Oromootti makamuun waan kana keessatti immoo Itoophiyaan diigamuu qabdi isa. Qeerroon miira keessa galtee, qarreen Oromoo miira keessa galtee dubbatte kanatu isinitti dhagahamee ijaarree. Kanaaf ijaaramne, kanaafitu walitti dhufne. Kunimmoo qaaniidha. Yeroo biyyattiin harka Oromootti kufte diigamuu hin qabduufitu walitti dhufne ijaaramne. Galatooma Abbaa Hasan, meetti fufaa. Wareegama fedhe haa fudhatuyyuu karaan nutti qabsaa'aa turre kanaa miti waan kana dura dhaabbanne obboleeyyan tiyya warri san jedhanillee. Karaa sirnaatiin waan isaan dhibe gaafatutu karaa gaafatanii waan itti rakkatan dhiyeeffatutu karaa sanirratti nullee akka jaarsotaattis akka nama politikaa keessa turettis gargaarsa karaa saniin godhuu dandeenya malee karaa wal jiisuutiin wal kuffisuutiin ta'uun qabu haala jedhuun kana keessa seenne kanaaf wareegama barbaachisu fudhanneeti. Wareegama barbaachisu fudhanneeti. Otoo yaada ofii gaaffii ofii mootummaadhaan karaa nagaadhaan dhiyeessuun nurra jiraatu akka biyyi kun kuftu gadi ba'anii obboloonni keenya daawun daawun jedhanii biyyi kun diigamuu qabdu jedhamu kun seera miti akka jaarsa biyyaatti akka qabsoo keessa nama tureetti wanta kana nutti dhagahamne ijaaramne. Ijaaramuu keessantu baay'inatti tola. Baga ijaaramtan ijaaramuun keessan nama ijaarametu waa ofirraa dhowwa. Nama ijaarametu waa hojjeta. Nama ijaarametu waa buusa. Garuu ijaarsi keessan sababii artist Hacaaluu Nurraa ajjeefameef, sababii Hacaaluu Nurraa wareegameef hiriirri gurguddaan biyya alaa kana keessatti utuu walirraan ceetiin baatii lama baatii sadiif gaggeeffameera. Hiriira kana keessatti garuu tokkitti Oromoon harkarraa qabu gootasa hayyuusa jalaa fudhatamuun Oromootti dhagahame, qeerrootti dhagahame, qarree Oromootti dhagahame. Hiriira kana gubbaa gaafa dhufanii miira keessa galuudhaanii Itoophiyaan diigamuu qabdi. Daawun daawun warra jedhe kana akka isaan dhaabameef ijaaramtan. Akka jaarsa biyyaatti ijaaramtan. Akka warra qabsoo keessa tureetti ijaaramtan. Kana dhabamsiisuudhaaf. Garuu Oromoon immoo karaa nagaatiin gaaffii isaa dhiyeeffachuu utuu danda'u maaliif gadi ba'ee akkas jedha. Warra waggaa meeqa dhiiga keenya dhangalaasaa ture, warra waggaa meeqa dhiiga keenya xuuxaa ture wajjin maaf dhaabbataaf ijaaramne? Yaada bareedaa, yaada eebbifamaadha. Garuu waan tokkoon isiniin jedha. Zuumii irratti gad dhufanii ijaaramanii hoogganoota gurguddaa fiduun waan kana dhaabsisuu danda'a. Akkuma sila isiniin jedhe. Hawaasni keenya biyya alaa kana keessatti argamu yeroo artist Hacaaluun wareegame sana miira keessa ga'ee gaafa gadi ba'u namni gaafa aaru waan jedhuun beekamu. Keessumattiyyuu ijoolleen qeerroon daayimendii jedhe Dr. Alii Birraa daayimendii harkarra jiru gaafa harkaa fudhatamu riyaakshinii qeerroon kun godhe waan gochuu danda'u tokkittiin gadi ba'ee lolu jechuudha. Gadi ba'ee dheekkamu jechuudha. Gadi ba'ee iyyuu jechuudha. Kana godhame.
kanaf immo furmaati kara mootummaatiin kennamuun otoo qabu warri yakka hacaaluurratti geggeesse kun warri ajjeecha hacaaluurratti geggeesse kun utuu justiciin hacaalu sun hin kabajamin har'a maaliif warri kun gadi ba'anii akka jedhamu jechuu dhaabsisiisuudhaafitu walitti ijaaramtan jechuudha. Garuu akkamaan guddootti magaalaa Minnesota keessa jiraattu, adda biraan DC keessa jiraata, namoonni magaalaa adda addaa keessa jiraatan hedduun irratti hirmaataniiru. Hawaasa keessan keessa gadi buutanii maal hojjettan? Dhuguma waan amma godhan gochaa jirtan kun, ijaarri keessan kun, ijaaramuun keessan kun, zuuraan dhuftanii dubbachuun keessan kun, miidiyaa adda addaa irratti dubbachuun keessan kun, Oromoo taatanii Oromoo miira keessa galee haasa'e kan irratti dhuftanii haasa'uun keessan kun waan kana dhaabsisiisuu danda'a. Hoogganoonni biyyarraa dhufanii zuumii keessa taasisan kun dhaabsisiisuu danda'u. Ijoollee miira isaa kana dhaabsisuu danda'u. Akka Oromoo tokkootti, akka jaarsa biyyaatti, akka maanguddoo tokkootti hawaasa keessan keessa buutanii maal hojjettan? Ummati keenya zuumii keessa jiraata? Ummati keenya miidiyaa keessa jiraata? Hawaasa keessan keessa magaalaa jirtan keessatti ijoollee miira kana keessa akkan galle, ijoollee maal barsiistan? Ijoollee maal hubachiistan? Ijoollee akkaseen kanan goote maal dhowwitan? Dhuguma immoo ijoolleen gadi baatee waan kana dubbatte immoo kana gochuuf deemti? Biyyicha diiguuf deemti? Qabsoon Oromoo biyya diiguuf deema? Oromoon qabsoo qabsaa kan jiru woboonis ta'e abbaan fedhe haa ta'u warri karaa nagaa qabsaa jiru kun biyyicha diiguudhaaf qabsaa jiru. Miti mootummaadha isin. Mootummaa keessa hin jirru jettan, siyaasa keessa hin jirru jettan, warri dhufanii isin irratti haasa'an garuu warra mootummaa keessaati. Hoogganoota gurguddaadha. Baadiyyaa Oromiyaa keessaa waamtanii invaayitii gootanii bilbilaan kanaas ofsiistan isaan. Maaliif warra wanta kana haasa'e waa'een biyyaa isaan hin ilaallatu? Maaliif jira hojiin hin mari'anne? Hawaasa keenya keessa biyya alaa kana keessa hayyoota hedduu qabna, qabsaa'ota hedduu qabna, namoota gurguddaa baay'ee qabna, artistoota baay'ee qabna. Maaliif warra kana wajjin hin mari'anne? Maaliif warra mootummaa deeggaru duwwaa wajjin mari'achuun isin barbaachise? Dhimmoo dhimma biyyaati. Waa'inoo waa'ee biyyaati. Waa'inoo waa'ee biyyi itti fufuudha. Waa'inoo waa'ee Itoophiyaati. Oromoon jibbiinsa Itoophiyaa qaba. Oromoon kaayyoo Itoophiyaa diiguu qaba. Oromoon kaayyoo Itoophiyaa facaasuu qaba. Biyya itti qabsoo, biyya itti aarsaa kaffale, biyya itti wareegama meeqa kaffale, biyya utubee asiin ga'e, biyya Abbabeen Biqilaa addunyaatti beeksise, biyya Daraartuun addunyaatti beeksise kana jiiguudhaaf saganteeffate kaayyoon Oromoo kana. Warra miira keessa galee waan akkasii kana haasa'e, akkasaan waan akkasii hin dubbanne hiriira keessa dhattanii, hawaasa keessan keessa dhattanii maal hojjettan? Yeroo hundumaa gaafa waan tokko ta'u wanti waan isaan irratti benefitii argachuudhaa fi tattaaffatan baay'ee jira. Fakkeenya furadhaa lola yeroo ammaa biyya keenya keessatti deemaa jiru warra saanduqa reeffaa gurgurata waan ta'eef lola kanatti hin gammada. Inni qawwee gurguratu lola kana keessa qawweetu gurgurama yookaan qawwee bitata waan ta'eef hin gammada. Akka wanti kun dubbatameen gadi baatanii waan kanaan ijaartanii hoogganoota gurguddaa fiduurraa hawaasa keessan keessa teessanii hawaasa keessan keessa dhattanii lakkii kaayyoon keenya kana miti, lakkii nuti biyya diiguu keessaa gammachuu hin qabnu, lakkii daawwan jechuurraa gammachuu hin qabnu, lakkii ijoolleen TPLF dhuftee hiriira keenya keessatti hirmaachuu hin qabnu jettanii maal hojjettan? Fakkeenya tokkoon isiniif fudhadha. Of tuuluudhaan miti. Yeroo artist Hacaaluun wareegame sana hiriira jalqaba magaalaa kana keessatti godhame irratti dhaqee hirmaadhe. Gaafan hiriira kana hiriira addaa ture. Oromoon durba'ee hin beekne, warri afaan hin beekne illee hedduutu gadi ba'e. Maaliif tokkittii kan harkaa fudhatan, hayyuu kan harkaa fudhatan, goota kan harkaa fudhatan, qaroo kan harkaa fudhatan, aarii kanaaf gadi ba'e namni keenya? Isa gadi ba'u kana hundumtuu maayikii wal harkatti saamee miira isaa keessa galee jira waan ta'eef waan baay'ee jedhame, wanti baay'een achitti dhaadannoon jedhame hedduun akka Oromoo tokkootti na qaanessa. Oromoo baay'een kanatti hin gammanne. Garuu dargaggoonni immoo miira keessa gaafa galan, dargaggoonni immoo hayyuu kana gaafa of harkaa dhaban waan hin jedhamne baay'ee jedhama. Waan sanatti diinonni Oromoo baay'een itti gargaaramaniiru. Isaatiin akka breekin niwuusitti fuudhee itti gargaarameera. Hawaasni magaalaa Edmonton kana godhe, hawaasi iddoo biraa kana godhe, maaloon kana godhe, hiriirri Oromoo ba'e Itoophiyaa diiguudhaa fi Itoophiyaan hin battinaallee jedhanii maaloo kana jedhani waan baay'ee dhagee achittisanis. Hiriira kana keessatti Minilik isa du'ee waggaa 100 dura du'eetu daawwan Minilikeera. Waan jedhu dhabe namni miira keessa gale. Biyyi diigamuun, Itoophiyaan diigamuun Oromiyaan akka diigamtu ni beeku. Garuu miira keessa galan warri kaan immoo Itoophiyaa nutu ijaare, Itoophiyaa nutu asiin ga'e, abbaan Itoophiyaa nuyi waan jedhuuf warra kana aarsuudhaaf Itoophiyaan diigamuu qabdi kan jedhu jira jechuudha. Warra kanaan garee ijaarree
oggannota finnee dubbisnee dhaabsisiifne otoo hin taane an akka nama tokkootti waan kana gaafa argu natti dhagaame. Hiriira sattaa'u irratti waan tokko gochuun qabaa jedhee murteeffadha ofii koo irratti. Namatu godhinaan jedhe miti. Namatu na gorse miti. Akka ilma Oromoo tokkootti hawaasni kun dargaggoon miira keessa galee wanta inni haasoo kanatti akka hawaasaatti anis achi keessan jira maqaa kootutti na kaa'a waan ta'eefi waan kana keessatti hirmaadhee wanti kun akka inni hin taane dhaabsisiisuu qabaa jedhee ofirratti murteeffadha. Durataa hawaasa keenyaa obbo Darajjeetu jira magaalaa kana magaalaa Edmonton Darajjeettan bilbila Darajjee. Hiriira har'aa keessatti waan baay'ee namatti hin tolle hiriira torban dhufu qabamne namis hiriira qabnu kana keessatti waan tokko gochuun barbaada naa iyyamtu waan barbaadde godhe nama barbaadde sii laanna horii baastu hundumaa risitii qopheeffadhu hawaasni sii kaffala hiriirri kun akka inni bareedu nu godhii naan jedhan kanaaf waan barbaadde godheeran hiriyaan qaba rooba roobaatti hin bilbiladhe rooba hiriira torban dhufu kanarratti waan tokkoon hojjechuu barbaadde na cinaa dhaabbattaa wajjin hin jirre hawaasaan nama biraa naa kennaa jennaan kanoo roobaadhumaa wajjin kan waliin jirru kan biraa boonaa naa kennan boonaatti hin bilbiladhe sadan keenya wal geenya akka oromootti wal geenya an dhiyaarraan dhufe boonaan jimmaarraa dhufe roobaan hamboorraa dhufe ijoolleen keenya miira keessa galtee waan adda addaa gooti waan adda addaa jetti wanti kun akka inni dhaabbatu gochuu qabna akkamittiin dhaabsifna waan goonu kana keessatti. Akka nu fuuldura dhaabbatan arrabsamuu xiqqaachuun nuuma jiraata garuu hawaasa kanaaf waan tokko godhuu qabna waan nuti lafa hiriira keenyaatti dubbannu diinni akka ittiin gargaaramne ajjeechaa na caaluu nu gaddisiiseera mootummaan seeratti dhiyeessuu qabu jastisii na caaluudha kennamuu qaba warri hidhaman hidhaarraa ba'u qabu kaayyoon keenya kana kaayyoon hawaasaas kana kaayyoo kana keessa garuu ijoolleen miira keessa galtee Itoophiyaan diigamuu qabdi daawon abalu. Minilik maalote waan jedhamu kana dhufanii haasa'u kana dhaabsisuu dandeenya sadan keenya yoo walii galle hayyee maal agonu tireelerii kireeffannaa filaatii tiraakii barbaannaa kanis harkisee deemu jeneeratarii kireeffannaa saawun siisteemii kireeffannaa tireelerii keenya kanatti dallaa goona balbala gama tokkoon itti goona boona ati irree qabda waan ta'eefi balbala sana gubbaa dhaabbattaa eenyuun iyyuu warra koominiitiin iyyame malee. Akka wanta kana gubbaa yaabbanne goona ani yoon carraa argadhe isin hojjinan jira yoon carraa dhabe garuu makinichaan oofa rooba ati immoo lafa saawundii kana teessa saawun siisteemii kana kontiroolii goota nama waa'ee sabaaf sablammii walitti buusu dhaadannoodhaan jedhu maayikii irratti cufi ispiikeriin keenya afur gurguddaadha karaa arfanuudhaan jira tireedarii keenya kana gubbaa irratti piikchara Hacaaluu isin agartan kana. Warra mana hidhaa jiran kana pirintii goone itti keenya faranjiin fagootti agarti sagaleen keenya guddaadhaa warri kana keessa dhufe miira keessa gale bifa adda addaatiin dhufe waan hawaasa keenya jibbisiisu waan hawaasa keenya xureessu godhu kara kana kontiroolii gochuu dandeenya jennee goone irratti hojjenne. Yeroo kana goonu namaa wajjin walitti hin buune jechuu miti namoota baay'ee wajjin walitti buuneerra. Ijoollee dargaggoota miira keessa galanii waa jechuu barbaadan wajjin walitti buuneerra kaayyoon keenya nuti as kan dhumne waa'ee Itoophiyaa diiguutu hin taane Justice for Hacaaluu hundeessaa kan hidhaman hidhaarraa ba'u qabu dhaadannoon keenya kana kanarratti xiyyeeffanna warra garuu dhaadannoo fidee dhaadannoo mataa isaanii jedhee miira keessa galee waan biraa jedhu garuu dhaabsifnenne waan kana goone ijoolleenis amala gaariidhaan jaalalaan ofitti qabne waan kana sirreessine jechuudha. Hiriira sadii baane hiriira sadiin kana keessatti waan akkasii goone nagaadhaan hiriirri keenya raawwateera maaliifan kana isiniin jechuu barbaade aluma teenye ijaaramne sooshaal miidiyaa irratti gadi baane qeequu duwwaa otoo hin taane hawaasa keessa galle hawaasa keessa dhanne ummata keenyaa wajjin qeerroo keenya keessa galle sirreessuu dandeenya oromoon biyya diiguudhaaf qabsaa'u hin jiru oromoon Itoophiyaa diiguudhaaf qabsaa'u hin jiru oromoon Itoophiyaa bittinneessuuf qabsaa'u hin jiru. Waanuma diinni jedhu kanas furannee nuti leellisaa deemna yoo ta'e waanuma diinni biraan iddoo biraati jedhan kana fuune kanaan koree ijaarrannee hoogganoota gurguddaa biyyarraa affeerre dubbisataadhaan kana dhaabsisuu hin dandeenyu hawaasicha keessa gallee dhaabsisiisuu nurra jiraata hawaasicha keessa gallee hojjechuu qabna namni miindaan kaffalamee fi hojjetu hin jiru hundumtuun utuu hojii qabu utuu ilmaan qabu utuu maatii qabu voolantarii godha. Zuumiidhaan mana keessa teenye kompiitara keenya gubbaarraa haasa'uun kanan dhaabsisiisu maanguddoon gadi buutanii
gurguddon gadi butani tadarka ke senra gadi obustani ijolle dargaggo jin gadi butani yo hasoftani da wanta kan cancer resistant male ogganota gurgudda biyerra fiddani zoomi ke sette hasof system if kanan fiddan yero mo fiddani hasof system ajjecha oromo rabiya ke sette ga ajiru hidama oromo ratti ga ajiru kana furmara kenna fi jeda gorsa utunam nikeenya mana hidati be utunam nikeenya garmale hidamu ise utunam nikeenya mana hida ke sabasani ajjisani warabisanya chisu isani uti wan itiyinuf to konkam justice barban haqa barban kalesas iyatur harrawan doctor abiyira tijal qamne mitikun haga mirgi oromo ega mutti iyu qamna da ofitti murtefanne ofirratti murtefanne te kangoda jur malaka ke san kana umne ogganota ojin zumi rete nye ufanne barene afangari dubbade viyet dan investigochu wallalle miti utu igi oromo dangala jiru ana kamitti investigo lage utu oromo mana hida jiru ana kamitti dangamada ogganoni bilciginna utu obolesa ko mana hida ke safurani ajjeza jira ne kamitti nagate ojininta ajjecha nurrat isa jenne jibbinsa doctor abiyin qamnu doctor abiyin namanurra hidu diisi jalqaba gaafa dhufte ajjeesuun magdal mashannef nuun jedha ajjeesuu jechuun mo'atamuudha kana sirraa gaafa dhabnu arre doktor abiy akkas nuun jette bar harra harka keetu dhiiga oromootiin laaqamaa jira bakka gaarii si hawwine nuti akka joobiraa qilleensarra kaattee itoophiyaa duwwaa miti gaanfa afrikaa akka ta'e bulchitu barbaan garuu waraanni keemmo gola keessa deemeetu baadiyyaa keessa oromoo ajjeesaa jira jabana aangootee keetii keessa haati oromoo bo'aa jirti osoo haadha jaallattu haati oromoo biraa immoo bo'aa jirti otoo harmee keetiif haga irraa kabajaa qabdu waa'ee gaarummaa harmee keetii dubbattu haati koo immoo bo'aa jirti haati jawaar bo'aa jirti ijoolleen baqqalee garbaa bo'aa jiru maatiin obbo abdii raggaasaa bo'aa jiru maatiin qabsaa'ota meeqaatu bo'aa jira kunurra hadhaabbatudha malee jibbiinsa Itoophiyaa hin qabnu waa'ee diigamsuu Itoophiyaa keessa hin jiru jeestisii barbaanna warri goota keenya hajjeesan seeratti dhiyaachuu qabu kan jennu kana haasa'aa jirra irra bubbutamee maqaa adda addaa meeqa moggaastanii nu bira dabartan sana miti dubbin jeestis dhugaa oromootu nu iyyisiisa jibbiinsa Itoophiyaan qabnu waa'ee Itoophiyaa gaafa mari'attan isa mootummaa mormu wajjinis mari'adha jibbiinsa Itoophiyaa qabaannee miti nuti jibbiinsa ajjeechaa oromoo irratti godhamaa jirutu nu iyyisiisa jibbiinsa doktora biyyiin qabnu jibbiinsa obbo Shimallis hin qabnu jibbiinsa Taayyee Danda'aa hin qabnu jibbiinsa Taakkalee hin qabnu jibbiinsa doktora Lammuu Simee hin qabnu jibbiinsa hojii yakka uummata keenya irratti dalagamu kana qabna oromoodha isin afaaniin gattaa mari'adha haasaa. Sababii isin waraana adda bilisummaa oromoo wajjin nagaa buustanii wajjin teessanii haasoftanii biyyatti waliin qabsoo hin geggeessineefitu har'a waraanni bilisummaa oromoo daggala jira isin gubbaa jirtu gidduutti uummata keenyaaf feelamaa jira guyyaa guyyaan hin haasa'uman nuffaa jira gino ajjeechaa godhamaa jiru nuffaa jira waan eeggada dambiilloo keessatti ta'e ammasitti nan nuffe abbaa qabeenyaa irratti qabeenya isaarraa gubdanii waan isin gootan. Gidaamii keessatti ijoollee baadiyyaa fidanii magaalaa keessatti ajjeesanii gatan anfilloo keessatti waan godhamu waan meeqatu jira haasa'uu manuffine gaa amma guyyaa guyyaatti dhufe waa'ee reeffaarraa haasa'u maaloo doktor abiy hin dandeessa doktor abiy ajjeesuu dandeessa hidhuu dandeessa agarreerra daraa rabbii harka kee uummata kanarraa kaase adaraa waaqaa aangoo qabda agarreerra hiiteetta kinoo jawaariinis hiiteetta baqqalees hiiteetta abdii raggaasaas hiiteetta Mikaa'el Booranaas qabsaa'ota gurguddaa hidhuu dandeessa obbo Daawuliinis kinoo mana keessatti ambisteetta hin dandeessa ajjeesuu dandeessa baqqa agarreerra dhiisaa ga'u adaraa rabbii dhiise qe'ee keenya qe'ee bo'aa nuun godhina waraana bilisummaa oromoo hojiirra koo qaba dhaqaa dhukkee walirraa kaasa. Ummanni Oromoo immoo of keessa dhoofate yoo jirate waraana bilisummaa Oromoo kana maaliif of keessa dhoofse uummati kun utuu nuti barbaannu utuu nuti isa ajjeesnu jedhaati immoo of ilaala. Har'a hojii isin hojjechaa jirtantu nama qaanessa.
megama arti oromo tilala artistota la masadi ofitti qabdani konkolata vat bitura artisti ku da wolitti qabdani bicycletti obitta nebisni way artistoni abasha mali farra way haile silase farsani haso buura la faka ay fi darbef agar fikr beerawi theater mal theater jede ijare fi la faka ay bijer malu ijartan sit mal gotan arti oromo rat investi mal gotan akka indaan qogola keessa deemtanii tumo ogganoonni gurguddaa warra artistoota ijoollee gandaa ofitti siqan fiddanii waa kennitanii fiirra artistii oromoo walitti qabaatii waa godhaafi maaliif sirba nurratti baasuu duwwaa miti maaliifitu nu mormanii sirba baasuu miti tokko ofitti qabdanii tokko bakkeetti qabdu gurbaa dura amma hojjetu kana magaalaa finfinnee keessaa fuutanii maal godhe amma gurbaan kun maali akki artii hojjete malee maal godhe hin beenna qawwee hin qabu. Dirree lolaan jiru afaan oromoo artii oromoo guddisaa jiru qaama isaa kan akkasitti hin fuutanii waaddanii lafa keessan kun namni akka mootummaa kana jaallatu hin godha akka mootummaa kanatti siqu godha akka isin deeggaru godha oromoo gidduutti gumaa jiranoota gurguddaatu gadi ba'ee haasa'aa jira amma kino erga lola Tigraayas jiranoota oromoo isaan kan bosona jiru ilmaan oromooti warra kanatu wal ajjeesuuf deema. Warra kanatu wal fixuuf deema qe'een keenya qe'ee dhiigaa ta'uuf deema qe'een keenya qe'ee boo'ichaa ta'uuf deema guyyaadhaa guyyaatti taa'ayyuu jira maal ta'uuf deemaa miti dooktor Abiyyiin Ertiraaf Itoophiyaa walitti araarse kam oromoof oromoo walitti araarsuu dadhabe afaan tokko dubbattu beegii keessatti guddanne beegiitu nu guddise uummati kun ofitti nu qabee qellam keessatti maal keessatti nuun jettanii kanaan dura haasa'a turtan obbolammaa wajjin har'a qe'ee kanatu qe'ee boo'ichaa ta'aa jira maal godhe uummati kun. Maal balleessi isinis itti dhattan woboonis itti dhaqe malee maal godhe akkuma yeroo isin dhattan kana ofitti isin qabee gaafa bishaan gaafannu aannan nuu kennaa turte jetta kana arras aannan kennaafi jira nama afaansaa dubbatu nama isaaf qabsaa'u kanatu nu dhiisisa dooktor Abiyyi si kadhanna daraa rabbii irra deddeebi'ee si gaafadha hin dandeessa aangoo qabda akka cimaadha waaqa gaditti cimaadha. Ummata keenyarraa harka kee fuudhadhu nugaa hin dadhabne dooktor Abiyyi warra si iyyaa ture keessaa nuti nama tokko warra si falmaa ture keessaa nama tokko warra joobira siin jedhee gubbaa kana samii gubbaa si kaa'e keessaa nama tokko nuti ajjeechaan gaafa ummata keenyatti dhufu si fuundura dhaabbachaa jirra ajjeechaa gaafatu ummata keenyarraa dhaabdus immoo bor deebinee si faarsina inaaffaan qabnu akka warri kaan jedhan daraa rabbii ummata keenyarraa harka keessan fudhadha. Ngaa taa mari'adhaa jaarsatu biyya hin jiru maanguddootu hin jiru abbootii gadaatu hin jiru maal akkamittiin furmaata oromoof oromoo gidduu ta'u kana furamuun dadhabe maal akkamittiin rakkoo oromoof oromoo jiru kana namatti furudhamne jaarsi biyyaa hin qabnu nuti maanguddoo hin qabnu hayyuu hin qabnu abbaa gadaa hin qabnu. Mee walaa hubannu gamasii gamanaa oromoo osoo hin ta'e nu walii kafanaa nu walii ciminaa. Kabiraa waa'ee Angaasaa Ibraahim. Angaasaa Ibraahim jiraataa magaalaa Kaalgaariiti. Waggaa shanan darban kana waa'ee Angaasaa Ibraahim waan hin dubbatin jiru. Sagantaa koo irratti dubbadde, barreeffamaan dubbadde, waan baay'ee isinitti himeen ture. Namni kun nama Oromoo addaan qooduudha. Namni kun nama Oromoo amantaadhaan gosaan addaan qooduudha. Nama kana fuundura dhaabbadhaa jedhee waamicha baay'een isiniif godhe. Namoonni baay'een keessan nan dhaggeeffanne. Namoonni baay'een keessan waamicha koo tuffattan. Namoonni hedduun isaa wajjin taatanii natti duulaa turtan. Namoota lama garuu tuun hin galateeffatiin darbuun barbaadu. Raayyaa abbaa duraa abbaa garuutiif caffee raammis. Warri waan kana dura dhaabbachaa ture jechuudha. Gootummaa inni hin qabne gootummaa laattanii fi barumsa inni hin qabne dooktora jettanii fi muddanii har'a garuu rakkoo guddaa uummata Oromoo irraan ga'aa jira. Yeroon waamicha isiniif godhe waggaa shanan har'aa utuu fuundura dhaabbattanii har'a biyyatti galee maatii Oromoon boossisu maqaa adda bilisummaa Oromootiin yakkisiise nama hojii irra hin hariisisu waamicha isiniif godhe ture. Lakkii nama kana fuundura dhaabbadhaa jedhe lakkii nama kana fuundura dhaabbadhaa harka rukutinaaf jedhe. Nama 2000 nama 3000 taatanii feesbuukii isaa keessa galtanii laayivii gaafannaa sa'u dooktora keenya hayyuu keenya jettanii fi harka walitti rukutaa turtan har'a garuu waan inni godhaa jiru laala.
Angasa Ibrahim jedamu da jechun dubatti namni Angasa jedamu kun kantiba magala awadais taita rabu se hisise jiraachu kanimtu jiraatun dubbinetun hojjetton heddun kanella kosan ku da shani woltanis ramaddi hoji isani ra kafamun waiti amma hoji da beyitani akajiranis fct tinjirti Angasa Ibrahim shani magala awadai ke zati jaramte tan nidabam si ne jechun hawasa magala awadai hangato ko walitti kabe dorsisun dadacha ka tures maddi teynyatun eti dabalun bulbulan omn ti himte jirti waggashan durar himekan waggashan durawain hasi har omn odudan filajer gafasa nagaru gura cuqalatan gafasa nagaru isiditti mer gafasa nagaru isiditta ser saganta qanqe show ke setti ojje dege seda qalala barrefama ani gagalakki sa ture ke setti daqa hilala har nagaru qe oromo ke sedake hada oromo bosi sajer harragaru mootumma kana jala golgateetu haluna makenyanatte baajira omn ni rep galaf director omn ni kanture jawar mahammad yero sanatte manture jawar namni kun sin sifarsa namni kun sin ergama waqayyo sigoda qabsawo to oromo tiqe sajira nama kana gadi bai balalefadu nama kana gadi bai ti oromo tim yo lafat dattehim tudabde kottu garam qanqesho tudubbe rebel blan baaje yitim aktivistoota baay'ee jira namin maanguddummaa terge waan ati namatti ergite fakkaata siinsi faarse waan ati namatti ergite fakkaata waa'ee kee gaarii haase waa'ee garuu qabsaawota hadheessaa jira oromoo amantaa walitti buusaa jira oromoon gosaa walitti buusaa jira jireen karachaa ture har'a jawaar na dhagaate na dhagahu ta'e hin beeku har'a bakiyyaanii itti meechuudha har'a garuu kana godhaa jira samii seenatu OBN immoo kamitti waa'ee isaa gabaasa Dr. Hangasan kanabooda obbolumma sabota cimsuun ala qabeenya ummata balleessuun waliin jiraachuun akka hin dandaamne subachiisan gaafa Hangasan biyyatti gale obbo Taayyeen airportii dhaqeessimate ETV afaan Oromoo Dr. Hangasan waggaa 15 booda biyyatti galan jennaan lakkii namni kun doktora miti wal beenna maqaan doktorummaa kun kan kenneefi Naazir Haaji Nuuraatu Facebookii keessatti kenneefi doktorummaa hin qabu jennee sinitti innageenya arras dogoggoruma kana godhe OBN warra sirriitti baratanii piroofeesara ta'anii artistiin gadi bee achirratti piroofeesariin jedhina arti bishqii jedha warra immoo doktorummaan qabne immoo sababii inni dhaqee hojii mootummaa hojjetuufi nama doktorummaan qabne doktora jedhee fidaa jechuudha kanaafan torban darbe 36 keessatti OBN sadarkaansaa gadi bu'ee jiraanne jechuudha mootummaadhaaf hojjeta mootummaaf qabsaa'aa jira mootummaaf dalagaa jira garuu waan namichi kun hin qabnetu doktor Hangasaa jedhee muudee jira jechuudha sadarkaan miidiyichaa akka makka gadi bu'ee asirraa isa arguu dandeessu jechuudha carqii seenatu meetti fufimee OMN Hangasaa Ibrahim osoo gara biyyatti deebi'ee diinota oromoo waliin hidhatee ilmaan oromoo hiisisuu irratti hin duulin dura biyya alaa keessatti maandheeffatee olola tokkummaa oromoo laaffisuu fi qabsaa'ota dhugaa xurii dhibuu oofuun kan beekamu ta'ullee maddi keenya kun yaadachiisanii jiru. Usumaan kana gaa amma nutti ture waggaa shan dura isiitti meen waggaa shan dura nama dhagahuun dhabe har'a isiniif gale nama qabsaa'ota oromoo hadheessaa ture nama qabsoo oromoo hadheessaa ture nama ganda oromoo biyya oromoo kutaadhaan addaan baase amantiin addaan buuse xiqqeessaa ture kana waggaa meeqa isiitti isinreef oduu oduutti fiddu waggaa shan dudduubatti deebitanii. Iddoo inni jirra nuti qeeroon waallee jirra laal. Jeranaan Naasir Abbaa Diggaayyuun kofaltiise waan isaa kana gaa kan biyyatti muudame aangoo qabu jechuudha. Erga TPLF hojii lolli jalqabame mootummaan lola jalqabee jeneraalota Oromoo gurguddaa baay'ee gadi bee haasa'aa jira. Isaan keessaas jeneraal Naasir Abbaa Diggaa kanatu haasaan isaanii baay'ee natti tole. Oromoodhuma qulqulluu kanatu kolfisaanis haasaan isaaniis baay'ee laphee na nyaate. Mee jeneraal Naasir Abbaa Diggaa eenyudha? An Oromoodha. Oromummaa kan koo namni narraa dhiqu hin jiru. Abadan dawaan illee na keessaa dhiqu hin jiru. Kan darbes Oromoo ammas fuundas Oromoo. Ani Oromoodha Oromummaa kiyya
dewan fede na kesan ni ku kanan duras oromor harras oromor boris oromora jiranota kasi waqayyo nufu nufa bayis jiranota kasi oromumma sa etibonan oromumma sa etibonan khabra mal jetu jiranal obulesi fi obulesa kan wolol chisu nama gari minti bedu qaba ummanu kun seitan atanu jinni atanu quban kawana gari minto jinsani galatoma jiranal nasir abadiga obulesaf obulesa kan wolol chisu nama miti setana tipele finato abave dehato obulesaf obulesa kidut kan diga dangalasisu obulesaf obulesa kan diga wolbusisisu qekenya qegadda kan godo setana no jeran ulfada jeranal hasake sentulati tole nan harraf kan fide jeranalo to gurgudda jira gara fulo durati fide na radubanna ulfada ne sinin jera abbotina manta abbotin gada jar solimbia siken dubartoonni keenya waan kana ratti nu yaada jiranaalonni mootummaa kana keessa jirtan warri quuqama ummata kana qabdan harra qee keenya irra jira gaddi obboleessaaf obboleessatu dhiiga wal buusaa jira poolisii naannoo oromiyaatiif waraana bilisummaa oromoo dhiiga wal dhangalaasaa jira obboloota lamman gidduutti harra kumaarri kan taphatamaa jiru itti nu yaada dhiigi akkuma dhangalaa deemu dhiigi danfaa deema harra namatti quba qabnu harra tiipeelleeffitti quban qabnu harra minilikisa du'ee waggaa dhibba meeqa dura du'eetti quban qabnu harra oromoof oromoo gidduutti kan dhiiga lolaa jiru itti nu yaada irratti nu hojjedha waan na daawwattaniif hedduu galateema Gingilchaan kiyya marsaa 37ffaan guyyaa har'aasuma irratti raawwadhee jira sagantaa biraan ammoo walitti deebinutti nagaatti naaf jiraadha.